Asitti hin bacabbacin annaan diddanii waan isin goon beeku. Iddoo kanaa beekutti xiraa lafti. Dhoqqeen isaa namarraa hamu. Ee uggeessa. Ataakiltii irraa akkana qaba hawwi ataakiltii qabatee jira wanti. Tole ashamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Leensaa Mulunaa Faamilii jirtuu nagaa keessanii nuti nagaa keenya galata Waaqayyo jirra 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 galata isaa har'a qochoo baasaa jirra argitanii qochoo nan dhaabbadhe kan hojjete hojii isaa nyaata firee isaa jechuudha argitanii qochoon dhaabbadhe dinnicha dinnichi nuti dhaabne kun akkasitti bahee jira amma gagaa yoona amma gagaa miti haa uffatuun qonnaa qochoo gaggee Do, sila biiftuu argite? Kana naa waraabe. Heli. Amma gagoo. Argitanii? Kana bakka winaa qaba iddoo kana dhaabbate. Kana guuttate. Guuttate qoonfaraan beekoo qotuu dhiibnee boqqolloo qaba kanaafi. Gamoo gagaa dhugaa waaqa. Bakka amma kanarra qotu baay'ee qotuu hin barbaanne xiqqoo man jalaa fuudhuu barbaade. Isa kana immoo akkatti deebisuu jechuudha. Laala. Laala. Laala loltuuna. Kunis marga miti dhugaa? Bakka akkatti naanyu ta'e ishiin xixiqqoon jalatti hafte immoo hin guddatti jechuudha. Itti uwwifamaa jechuudha akkasitti. Marsaa lama nyaatu miti? Marsaa lama nyaatu? Kufaasi qabee dhugaa? Shaayii dhugda. Shaayii danfifadhu. Shaayii dhugi danfifadhu. Ho'aasaatti. Kan biraa qonnu iddoo isaatti. Beeku. Seeraan kaa. Akkana. Lamma immoo isa kanaa qonna jechuudha. Boqqolloon as keessa waan jiruuf. Haa ishee akkas jedha. Ila laala akkamitti akka kun waan Tolqamte. akkas. Ila sitti biyyu. Ila akkasitti hin qotaa jechuudha. Wanti hin qotuu hin barbaanne xiqqoo jallisa ta'etu kan jiru. Ila akkuma harka kaa'een akkasitti baha jechuudha. Akkasittiin seeraan loltu. Laala loltuu nan qabu laala. Qochoo dhaabbatanii nyaachuun kun akkasitti jechuudha. Daawwattoota keenya kan hojjete hojii isaa ija firee isaa nyaata kan jedhamu isa kana jechuudha. Laala kunoo ilaala. Wal qabata akkas qabee ilaalan. Beeku. Seeraan waraabuu baannaan haadha sin dhiisu. Haa daawwatan daawwattoonni kun. Ila doo. Ila innaas fa'i as qabi. Ila doo. Haa ilaalani. Akkasi. Ila ija firee kee nyaadhu jechuun kunoo eebbisa kana. Seeraan waraabe. Seeraan waraabe. Ila doo. Nannee. Harkatti na jeenya. Ija firee kee nyaadhu jechuun kana kana kuna waan kun maaliif kana raafuu dhaada. Akkasi kuna. Ole. Amma. Amma. Ela. Ela. Ela bukkee bukkee. Akkasitti qoonfartu jechuudha. Ela kun bukkee sana qoonfarta. Akkasittiin akkasii akkasii kana baastu jechuudha. Affeelli isaa asirratti gadhiisa. Hawwiin qochoo dinnicha affeelliin dharra'ee jechaa turte. Maatiitti dawwaltee abbaa ishiitti jechuudha. Maaloo qochoo nu ergaa jetteen. Amma immoo kunoo qeedhaayyuu nu gahee jira. Miti'oo? Bakka waan nu erganiif hin qaban. Qeedhaa qabnaa nyaannaa kunoo. Binnees immoo waddade. Bareeda irra jira si. Agartanii agartanii daawwattoota keenya argaa jirtu. Hawwi. Akkam. Amma nu affeelteet maarbeetitti affeelu wayyaa? Dhugaa? Bakka maarbeetitti affeeltaniit bakka kun hin ga'a. Hin ga'a ishee haa ta'u. Hira doo ishee kanatu guddata jechuudha. Miti? Hira doo isa muka doo fafatta'e fagaatee fagaatee oona doo. Dhuguma jaarsi dhugaa bara nama hin buufata kuni maaliif eenyu taatu ani nutti ka'an. Hin buufata nuun jedhan jaarsi jechuudha. Fagaatee fagaatee buufate gaafa hunda isaa qoonfarru hin ba'a jechuudha. Ammaa taa'u. Inni kun immoo sukkaar dinnichidha lanni kun. Inni kun sukkaar dinnichidha. Jalli isaa buufachuun oolle jechuudha. Wanti nuti hin dhaabne jiraare. Jiraare. Wanti nuti hin dhaabne hin jiru. Hayi qeeffi. Itti daballu moo hin gaawwe? Hin dhufu waayyuun fa'i isaa nyaata. Itti dabala ishii kanatti dabala. Inni sun akkamitti buufatee laa abdii fe'is mee uwwise. Ilaalli. Ijaa sirriitti bu'ee hin naa taa'u. Inni sirriitti taa'u. Ishii kana kana qoonfa. Ishii kana meeqatu uwwise? Barana uwwise. Ishii kana dhiyoo dhaabe beeku hela akkana akka hela iddi isaa sirriitti uwwifamnes inni nama qoteerra deeme biyyoo barbaada. Iddisaa dhokannaa mee hin buufata. Iddi isaa dhokannaa sirruma ko biyyoo ganaatti uwwisa. Hela akkasitti. Hela akkatti. Yoo naa fafatta'ee fafatta'eetu. Hela doo. Bareeda hundee dhugaa sirriitti hin qonne kana yoo harkaan qonne mitiire otoo wanti hin qotame sirriitti yaa'a. Garuu harkumaan ijaa qonneef malee toonyoo ta'anii qotanii sirriitti yaa'a. Boqqolloo ishiin kun garuu hin qooffarre maal wayyaa? Hin kotkonne. Si'achi qooffarraan. Si'achi qooffarraan. Si'achumaan hin kotkonne waan hin beeku. Hin qacaacatte doo. Qacaacattee jirti. Hojii hojjetee kan hojjete haa nyaatu kan jedhu macaafa qulqulluudha miti reejo. Laala loltuu nan qabu laala. Ila kun bukkee bukkeetti buufate. Bukkee kun xiqqoodha kun illee ganaadha kun. Dhiisaa taa'u kun. Kun immoo hin barbaachisu. Miti reewu. Kun hin barbaachisu. Dhiisi haa buufatu. Maal hin dadhabdee beektu? Biiftuu dadhabee jiru. Kaameeramaaniin keenya dadhabdee jirti. Jajjabeessaa jiran. Kaameeramaani maal taate? Kun akkatti miti yoo? Anuu muudii isaa hin itti dabalu. Tokkotti dabalee lafuun nasasa. Sakam. Kan biiftuun jette itti dabala. Bifti kootti as beeku. Ila kuna. Kuna. As qabi kaa. Dhaabdeettaa garuu na akkasitti naannoftu. Illaa tokko. Ila laala. Kun qochoon akkasitti ila doo. Ila biiftu iddoo kan argite. Ila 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 doo. Gubbaa gubbaa jira sayyuu jechuudha. Baay'eedha dhugaa. Hiddi isaa babal'atee babal'atee fagaatee fagaateetu buufate jechuudha. Hidda ciruu hin qabuun immoo. Laala fafatta'ee fafatta'ee fageenyatti buufate oona. Ila doo. Ila doo. Ila. Hojii. Hojii hojii. Maal jettaa? Jaarsi isaa mala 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 beeka. Garuu waanumatu beeku qoonfaree kotkotee wanti kokkodhee hin buufataa dhiisaa jedhan. Hin buufatu jennee abdii kutanneerra. Ila fageenyatti buufatan. Kun ammoo buufatneera kan buufatan. Garuu buufateera qottoodhaan hin qoonfarre malee. Qottoon hin qoonfarre. Isin fageessu. Haa taa'u kana. Amma gadi fageessuurra hiddi isaa haa dhokatu. Lafa keessa gadi fagaachuu hin qabu miti yaa'u. Waan gubbaa uummata. Wanti binnee xiqil gommanii fa'i salaaxaa fa'i binnee dhaabna. Hiddi isaa mul'ata? Waan akkasitti jechuudha argitanii. Kan itti daballu affeeftu. Hin ga'u? Amma haila kun nasasa. Guddaa. Oo isa dandeenya hin qoffarru. Beena achi tokkichatti ilaalla. Dhaabu. Otoo as namni sirriitti irratti hojjate nyaata. Nuti irratti hin hojjenne malee. Nuti irratti hin hojjenne. Hiddi isaa yaa'eera kunis. Garuu lukaan damaddamne irra naasiin babbaan. Waan buufate natti fakkaata. Hidda isaa. Buufanneen jedhana. Kun hin buufanne hidda ta'ee. Ela kunuunsa kana. Meer. Eessa qoonfara? Kanattani takkan abdii fa'itu uwwise miti. Kana kun qaba kun. Qochoo isaa diimaadha dinnicha. Guguddaadha iyyuu. Gufaa si qorroobsisa. Mucaa laalaa joobadii kooti. Kooti. Ilaali. Mucaa laali kommeewu. Narraan fadhe. Hawu yoona akkan kun. Eessa? Hin dadhabe. Maal jette? Hin dadhabe. Dhaabe.